Hirmaattoonni yaa'ii marii biyyaalessaa guyyaa har'aa ajandaalee ramadaman irratti mari'achuu eegaluu isaanii koomishiniin marii biyyaalessaa beeksisee jira. Koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Ambaasaadder Mohaammed Diriir ibsa kennaniinis adeemsi guyyaa har'aa eegale qaama marichaa murteessaa ta'edha jedhan. Mari'attoonni garee gareetti qoqqoodamuun ajandaalee ramadaman irratti mari'achuu eegaluu isaaniitis akkasuma ibsanii jiru. Adeemsi marii eegalame boqonnaa murteessaa mari'attoonni yaadota isaanii itti wal jijjiiranii fi yaada warreen kaanii itti dhageeffatan ta'uunis akkasuma eerameera. Haaluma kanaanis mari'attoonni garee gareetti qoqqoodamuun ajandaalee ramadaman irrattis marii eegaluu isaanii kaasanii jiru. Ambaasaadder Mohaammed Diriiri ajandaa tokko irratti garee hojii isaanirraati mari'attoonni 500 of keessatti hammate hundeeffamuu eeruudhaan tokkoon garee kunneenis hojii ijoo jalatti ramadaman irratti garee xixiqqaa mari'attoota 10 of jalaa qabaniinis mari'achuu isaanii kaasaniiru. Walumaa galatti gareewwan xixiqqoo 80 ajandaalee ramadaman irratti mari'achaa jiraachuudha jechuudha kan kaasanii. Adeemsi isaa milkaa'inaan akka gaggeeffamuuf koomishinichi mariisistoota muuxannoo hojii fi barnootaa ga'umsa qaban 160 ramaduus akkasuma eeraniiru. Dabalataanis barreessitoonni qabu yaa'ii 256 yaa'icha ga'umsaan gaggeessaa jiraachuudha kan ibsanii yaada isaanii ammoo akka taanutti daawwannee walitti deebina. Koomishinni walmariin Itoophiyaan walmarii kana keessatti ajandaalee 8 kan tahan gabbaasee ajandaalee san akka walitti mari'atan koree adda addaa baasee jiru. Guyyaan tana guyyaa har'aa jechuudha. Koreen adda addaan gargar ba'anii wal baruu ammas yaada isaanii wal dhaggeeffachuu kuni mormaa miti waliin morman kabajaan wal dhaga'an yaada isaanii himilee isaanii himatan waan gargaaru. Koomishina kana keessatti nama 160 kan isaan yaada kanitti gargaaru ekspertoota wajjin hojjechuu jira. Ammas dubbii isaanii kan kataban 256 kan ta'u nama beekumsa qabu waan yaada kana keessa jedhame hundamtuu katabee taarikaaf hambisa jechuudha. Baay'ee galatooma.